Gaafannaan rakkoo hin qabu naan jee. Bakka akka qal'aali qalamaa fi alamni na beekutti sillee haa beeksitu ree maaliif si dhoyse ree? Hin dhoysine ree jechuun atummaan na jaalannaan rakkoo hin qabu naan jee garuu waan kanatti yaadii naan jee. Itti yaadee bakka gizeen itti yaadu dubbiin makiin mari'adhu dhufe. Yane qonjoo jaalachuun kan kee bareedaadha. Si qofaa miti nama hedduu jaalata. Erga abaa naa kanne booda ammas nama hedduu jaalatu eegalee. Fiiguu. No osoo ababaa siin kannin dura lakki. Osoo ababaa siif hin kennin dura. Egaa ililliin dhufte booda bixibixii hedduun ka'aa jira. Shugguxii ilillii fudhachuun akkana isin maaliif godhe garuu? No lakki ababaa dura maal nan jee ni beektaa? Hayii baqa erga na jaalattee tikeetii siif hin muraa hoottu namni hundi halaala osoo hin ta'in qaamumaan na bira si arganii sapiraayiz haa ta'anii naan jee. Oh my goodness. Waan ajaa'ibaa siin jeega duba maaliif hin godhinree? Jechuun atillee na obboleettii tiyya waan taateef jecha hamilee kan kee cabsu waan hin feeneef siin mari'achuudhaaf dhufe. Rakkoon hin Ni jiru beektaa hamileen meeqa akka waan takka sin dhoysine. hamileen kiyya waan cabu hin jiru ati mee ibsaa kaadhash. Jechuun gaa macheem gaa akka waan takka sin dhoysine ni beektaa mi duba. መመኘት ክፋት አይደለም መታገሉ ነው ትንሽ የሚከብደው። mee bakka muradhu siin jee akka gootu godhi mee maal si fakkaata? Amma Dhiisi bakka asirratti hamilee maal kan kee. akkanaa haasawwan xiqqishoo inni ulfaata siin galee. Dhisii bakka hamilee kan kee hin cabsu. Haamileen tiyya way sambuusaa moo way burcuqqoodha ka cabxuuf? Macheema sammuusaan hin cabu ni nyaadhama malee. No, sambuusaan hin kutama. Caccabus eegalee jira sambuusaan ta duriif ta ammaa takkaa miti. Moo daawwitiin daawwitiidhaan haamileen tiyya ati isa biran deema jechuudhaaf dasna dasna jaa'u namni akka gizee jala fiigu. Bakka inoo Jala fiigeetu miti barbaazaree osoo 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 jaalalti teessan akkanatti wanni hin jeeniin isa gaafadhe kunoo intalli baadiyyaa siin hin jenne jii gaafadhu. Maybe amma intala baadiyyaa jee maal deemee mana isaa dhaqiite akkuma na biratti dubbatte kana dubbadhe no rakkoon hin jiru. Amma ati dhisi bakka wal dandeenyituma teenya taa'e. Bar wal dandahuudhaa miti bar. Sii hayyamaadhaa bar dubbiin amma. Yaa inni na hayyamee jira bar. Sii hayyamee jira yoom sii hayyame mashallah. Inni na Yoom hayyamee sii jira. hayyame abbaan abbaan isa ana maaliif ana maana gaafata duba. Jechuun akka qirbu waan takka sin jenneef egaa. Akka wanni takka qir sin jenneef. Qir nuun jiru maybe biddeena buusuun nu gargaaruu dandeessaa maybe meeshaa dhiquudhaan na gargaaruu dandeessaa maybe mana Maali tolchuudhaan. saraatanyaa mana keetiin na seete mana mana tatteenyi malee mana takka hojii gala yoo barbaadde qaxaradhu malee deemi. Rakkoon jiru maybe gaafa gabbaan waan tokko tokko sirreessuu dandeessa maybe nu barbaachisuu dandeessa. Saniif maybe si hayyamuu danda'a. Laki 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 siifis adda qaxaree anaafis qaxaruu qaba malee ani wannumtiin siif qaxaramuuf maali. Saniif yoo hin ta'in waan biraatiif kan si hayyamu natti hin fakkaatu. Ammoo dhage dhage gaafa gaafaatti dhalte Miidiyaarra gaafaatti waan dhalte. akkana haasa'uun jaaladhu ani. Hay. Wallaahi inni qaanfadha maal jedhu. Eh? No jechuun gaafa itti dhalte yaa gaafa san dhufee siin hin gargaara atis dhuftee na gargaarta. Yoo san hin taane immoo Haadha gabbuu atis ani nagaan mana kan qaanfadha. kee teessa anis nagaan mana kiyya ta'a. Haadha tiyya gabbuu bireedaa miti dubartiin gisee waan akkanaa irraa haasoo das hin jiru bara. Beetaa himataa meemir. Garuu hawaasni kun hedduu oduu jaalata. Nama 1000 irra 2000 seenuu. Fixattee? Yaa fixadhe hundaafuu piraankii isin godhe dhifama ishii. Akkuma dura haasoftetti hin bareete yaadin. Gabbuu garuu namni amma gizee waraabe waan seeni jiraam dubartii gizee taatu yoo dubartiin jantan kooraa sitti ነው ደስ የምትለው ገባሽ? I know dhimma. Garuu immoo piraankii kana yeroo bilbilee si godha jee yaadee ture. Maaltu jira ni beektaa? Yaa I know naa gala garuu dubartoota hundaafuu Dubartii yoonuma boonte jaalatamti si galee yoo dubartiin akkas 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 jettee namni qalduma keessa si madaalaa deema laal si galee kanaafuu hin barbaachisu. I know. Nin beeka. Akka Hundaafuu prank si godha jee yaadee bilbilee si godha ture ture arga yaadee garuu naaf tasaa akka dide yeroo walirra dhufu yeroo baay'ee live irra jirta yeroo siif hin dawwala jee dhiisee har'aan tana akkuma carraa dhufe si prank si godha jee yaadee Rakkoon akkasin naaf hin tasaakkamne. Abshiir waan biraati yaali mee waan biraati yaali. Osoon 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 boo'ee si karadhe naaf dhiista ture garuu Osoon boo'isi karadhe naa dhiste. Maashaallah samoonni hedduu sirraa bareeda. Neetworkiin na darbee deebi'e bara kaarootti seene eessa kutte atis ni baate? Habiibti maal namarraa bahuuf deemaa jira dadhabe isin waarii qixxee narra fa'aan gizeen seenaa isiniin jedhe diddanii. Amma rafuu deemta? Waan godhadha humna jechuudha. Dhuftanii dhuftanii lama. Hayaati erbitti eessa baate maaf baate irraa? Wiiniin tiyya haa baddu. Qabi mee maakii wiinii tiyya ilaala. Ayyee. Wiiniin man tiyya haa baddu hayaati. Wal agarra. Namittiin takka kafna goote a'uuzu billaahi. Qabutti hin jirtu bar faaxush. Namittiin kafna goote qabi. Mifti wiini 18 qaba. Wayne wiinii kiyya mucaa santu balleesse narraa. Meeqa qabdaas? Wiinii jaamu akkana qabaati mucaa tokko seensee na jalaa balleesse. Habibti alleen cooran laakkayataa oole. Mee wallaahi jedhi waan xixiqqaa immoo. 5000 6,000. Akkami leencoon? Naa ta'e wallahi maasha Allah. Jireenyuma kiyyaayyuu reef argaa jira. Maqara galgala maraa gadda malee waan biraa guyyaa takka argee hin beekne. Reefu fikir gizeettu kamili qeen dhufe maaltu maal ta'e jidduutti hin dhufe. Eh maaliin? Fikir gizeettu miliqe mucaan ni miliqe moo maal ta'eeti? Ah, Facebook irra waa posti godhee jennaa erge godhi jedhee erge. Siitee Akka gaariin naa ta'e wallaahi. siitaanaan nuu ta'e nutis faamilii akkamittan? Guys tap tap godha hunda keessanuu. Reefuma argaa jira jireenyummaa yoo akka jirtu akkana jirti jedha jireenyi jedhee. Ay mucaan afaan qabee hin dubbata. Guys, abibaan 16 maali? Ejaa kana. Eenyu guuta? Isintu guutaa abaaboo 16 na gaafate. Moo tiktok inni dogongore? Uummata mana kiyyaatti abaaboo 16 guutaa tiktok inni na gaafate. Are you serious? Maaliif hin guune 20 guutuun turre? Guys ililii takka takka guutame daddafaa. Shan guutan dafaa gaa. Fixatan ililliin dhumatte. Ni dhumatte. Hin dhumatte. Nama farbiin taa'u si wayyu abiibti hanga ammaatitti abaaboo 4 bichaa guutan. Ayyee 10 guutan. Deemaa deemaa jahaa isin hafa. Deemaa mee guutaa. Qajeela hadha miira keessa gali live goolii tana guuti mee. Miira keessa gali. Deemaa isin sadii isin hafa deemaa guutaa. Oh my goodness nu jennu tare. Waanuma kan keetu laala miira keessa gali. Ililli lamaaf nu tare wallaahi ililli lamaaf nu tare anchi. Faamilii an wiinii qabaa wiiniin tiyya kan banne. Balleessu. Wiiniin tiyya 10,000 waliin balleessite. Erbitti. Haadha faaxee suuta natti himee.